الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمة إسلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan takka tan namootu dhugaadha. Wanni irraa dubbannu waan ilmi namaa kun kan Rabbitti amane, kan Ilaahi isaatti amane irraa hanfiisin jirre durri waan silaa hojjetu suni maali? Hubbullah janiin, Rabbi jaalachuu. Mee Rabbi jaalachuun kun waan akka taate waliin ilaallu. Rabbi jaalachuun akkami? Rabbi jaalachuu jechuun namni kun Rabbi ni jaalataa jechuun akka jedhan المحب لمن يحب مطيع. Namni jaalatu nama jaalatu qaalii isaan dabsuu jedhan. Namni jaalatu nama jaalatu qaalii isaan dabsuu jechuudha. Namni tokko mee haa waliin ilaallu. Ilma namaa tokko yoo jaalatte, ilma namaa tokko yoo jaalatte, isaa ilma namaa qaalii isaa hamtutti illee yoo si ajaje kan dabsine waan san hojjette jechuudha. فكيف بمحبة الله؟ mee jaalala Rabbii akkam waliin ilaallu. Jaalala Rabbii barbaaduun jechuun isiin manzilaadha. Bootaa gartee namni hundinuu keessatti wal dorgomaa jiru. Waan namni isin gartan kan muslimaa hundinuu irratti wal dorgomaa jiru jechuudha. Kan tarkaanfii adda addaa irratti fudhachaa jiru. Jaalala Rabbii barbaadu irratti jechuudha. Jaalala Rabbii harkachuu kanarratti namuu tarkaanfii adda addaa, yaalii adda addaa godhaa jira halkanii fi guyyaa keessatti. Maaliif yoo jette, haa Rabbi jaalachuun, Rabbi jaalachuun waan Rabbiin sirraa jaalatu hojjetteeti waan Rabbiin sirraa jibbu dhiifte jechuudha. Namni sun Rabbi jaalata wanni beekamu. Mee waliin haa hordofnu. طيب, Rabbi jaalachuun kan namni isii tana hojjechuudhaaf wal dorgomaa jiru suni jechuudha. Akkam hojii gartee Rabbi jaalachuutti nama geessitu sanirratti namni wal dorgomaa jira jedhe. Rabbi jaalachuun sani jaamtii jedhe. طيب, ammallee bakka gartee namni Rabbi jaalatu irratti wal ga'u, waan tokko waan jaalataniif, kan jaalatan tokko waan ta'eef irratti wal gahe jechuu namootu. Suni maal jennaan, ruheen gartee nama Rabbi ibaaduu yookaan gabbaruu bakka sanii argamtii je. Rabbi jaalachuun quwwaa imaanaati. Jabeenya imaanaati. Jabeenya imaanaa sii fiddi jechuudha. Jabeenya imaanaa qabdi Rabbi jaalachuun. Rabbi jaalachuun dheengiyyaa ruheeti. Ruheen teetuun dheengiyyamaa deemti. الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Imaanni khayrii hoggaa dalayduu siif dabalamaa deema. Siif idaamaa deema. Hamtuu hoggaa dalayduu irraachaa deema jechuudha. Rabbi jaalachuun imaanni khayr dabalamaa deema. Ruheen teeni dheengiyyifamte jechuudha. Jaalala Rabbii saniin. طيب, ammaas Rabbi jaalachuun kun, Rabbi jaalachuun akkami jennaani, isiin وقرة العيون je dasii iyyaate jaan, waan takka ta'e jiritti das jettu. Namni Rabbitti amane oggaa الله أكبر jee salaataatti achi garagalee qalbiin isaa das jetti jechuu, gamanaa gamana hin deddeemtu. Maaliif? Akka jedhamee jirutti Rabbii kee gabbaruudha akka waan laaltee gartu. فإن لم تكن تراه, yoo ati laaltee arku baatte, فإنه يراك. Sani dubbiin ati arku baattu sinni isa arka. Oggaa bakka sujuudaa dhaqees qalbiin isaa ijji taatis das jetti, qalbiidhaan, qaamaa qalbiidhaan jechuudha. Namni Rabbi jaalatu bakka Rabbiin jaalaturraa arkama yeroo hundaa'u, bakka Rabbiin jibburraan arkamu tan jettu jechuudha. طيب, ammaas وهي الحياة. Rabbi jaalachuun jiruudha. Isiin tun jiruudha jee. Hayaa jechuun jiruu. Jiruun tun tan isii man xurimahaa fahuwa min jumlati al-amwaat. Namni jiruu sanirraa hongawe warra du'e irraa kan jedhamu jechuudha. Warra qalbiin isaanii duute. Namni jaalala rabbii dhabe warra du'e irraa hisaabama jechuudha. Jaalala rabbii waan hin qabneef rabbiin jaalatu jechuudha. Kan rabbiin jaalanne amwaata irraa jedhama jechuudha. Warra dhumerraa sanirraa jedhamaa jedhu. والنور الذي من فقده إفان وقاس الدامي كم مبراتين وقا إفان لب نما قوتي دكنا متيري أكسي نما دكنو تيجي نمني جالال ربي لبي أكسي نما دكنو تيجي. طيب إفان من أبي سنجام تيجي أكم نما إفان ترامي تحججو أكا قرتي فهو في حرب isaa bishaan bahar keessa jiru kan ifaa dhabee tahaa jedhu. Akka isaa bishaan bahar keessa jiru kan ifaa dhabeeti taha jechuudha. طيب والشفاء الذي من عدمه حلت بقلبه الأسقام. نماس دواء dhabe kan qalbii isaa dhukkubni guute sanii jedhu. Dhukkubni itti dhufee dawaa dhukkuba sanirraa deemsisu kan dhabe san tahaa jedhu. Namni jaalala rabbii dhabe jechuudha. Ammaas yaa isiin namni jaalala rabbii dhabe nama mi'aa jiruu dhabee je yeroo hunda hiraar ogu takka hiraar hin dhabu yaada halkan hin rafu hiraaraa bula ni hiraara jechuudha. Nama jaalala rabbii dhabe jechuudha. Hiraartu isa mudataa je bakka mi'aa gartee silaa hirribaatii fi mi'aa jiruudhaa tana dhabeeti mi'aan hiraar isa mudattii je. مئة هرارتو يسمودته مالك كما قال عز وجل ومن أعرض عن ذكري فإن له إيه معيشة ضنكا. نمني حديث القرآن الرجل وي نمني ذكري ديسي خصلات شرن جماعة جسلان خصلات شرن ديسي خقرآن قرآن خذكري ربي نكون هي جرورة كو جراته جيك أباتوس إني ريبان كب جرو هرار جرو قطعتي جراته كربين جيسان يجو آخرت اللي بالله قوني سخافنا خربين دبتسان يجو ديرتورا كربي دبتت مال جي ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيد له شيطانا فهو له قرين. نمتج ذكري ربي راغرغله قدودت غله يچو شيطان كيسا وجين جراتو يساف غوناجي هريا بك ديمو رايچو شيطان هريا يسافتا يستي دته يروند وسواس الخناس تا وان ذكري ربي راغرغله جروف جچو. Namni zikrii rabbiin goone kun rahaa jira isinitti hin fakkaatin. Namni zikrii rabbiin goone rahaatti hin jiru. Qabaatus yeroo hundi biitii rakkoodha jira. Yeroo hundi rakkoo. Gurra isaa kana qananiisuuf sirba adda addaa dhaggeeffata. Gurri haa qanani'u jeeti. Hafuuraan baafatu rahaan harkatu. Iyya qananiisuuf dubartii bebbereedduu laala. Yookaan waan adda addaa laala. Hin qanani'u jechuudha. Maaliif qalbii qananiisuudhaaf farshootti dhuga. Silaa qalbii iimaanaan silaa qananiise gurra isaa khayrii silaa dhageesse iyya isaa waan gaarii silaa laale ni bashannaneeti rahaa jiruu rahaa jiraate jiruu gammachuudha jechuudha. Namtichi rabbii jaalala rabbii dhabe tana hunda dhaba jechuudha. Tayyib akkam jennaan jaalalti rabbii jechuun suni wahiya ruuhul iimaan jiruu iimaanaati. Jiruu iimaanaati. Jaalalti rabbii jiruu iimaanaati. Namni kun ayyee iimaana qaba jechuun wanni beekamuun namni san rabbi jaalachuudhaan beekama. Beekadhu hoggaan akkana jiru rabbi jaalachuu namni rabbi jaalata. Nama rabbi jaalatu ergamaa isaa jaalata. Nama ergama rabbi jaalatu sahaboota jaalata ridwaanullahi alayhim. Nama rabbi jaalatuutu warra saaliha hunda jaalata jechuudha. Ruha isaatiin khayrii fedhee nama hundaanis khayrii fedhe jechuudha. والمقامات والأحوال والأبدي ربي جالتون بفهدو قبدي قام إساخي ستني جرات جيوج قام إساخنا الرجالة ربي فودمت قام إساخون قام دوارتها. Namni jaalala rabbii hoggaa dhabeef keessaa namni rabbiin jaalanne jechuu jaalalti as keessa jirtu bakka khayriitirraa isa agarta. Rabbi jaaladhu waan rabbiin sirraa jaalatu hordofi wanni jaaniif tana jechuudha. طيب فاللهم يا ربي اللهم جعلنا من أحبابك يا رب ورسي جالت ورأتي جالت الران قول إيجو ربي نواقول ومحبة الله جالت ربي لها إسيد أفتاد علامات بفقبتي وأسبابا علامات وانتين بيكم تقبتي عما اللي سواء قبتي أسباب طريلي جتم كالالتفات للباب طيب هلا قبدي يجو هلا بنمتون قبدي جالت ربيتم هلا جالت ربي سيبا نمتون جرا جتشو سنرى ميولينا هردفنو تقفان اتباع هدي النبي صلى الله عليه وسلم أبليسو جالل ربي تيم بربادا ربي هانا جالتو يوجدت خرا رسول صلى الله عليه وسلم سري قبدو جلدين خرا رسول سن قبدو جلدين يو جالل ربي بربادا خرا رسول جلدين تقفان قال تعالى في كتاب الكريم ربنا كي قرآن غيستي قل إن كنتم تحبون الله قل جي يا رجماعة يا محمد إن كنتم يوتاتا تحبون الله رب جالتن هي نمن رب جالت فاتبعوني نجل ديما جيني يا رب جالتن نجل ديما جيين إنيون أمة خيتين رب يو جالتن نجل ديما جين بليسو طري خران الردي مديما جين نمني ربي جالتو إرجما ساجل ديمو رانديبو نجالتا جل ديمو خرب جال النيتو صحابة أبار أبي بكر خجبو في عمر جبو في عائشة جبو دينو رضوان الله عليهم جميعا ور رب جالن خرب جالت جرحنا جل ديمتو مالف ربين أفتؤمنون ببعض الكتاب فماذا وتكفرون ببعض سبويسن قريتي أمنتني قري كفرتني خايسني توفرتنيتي خايسنين تاني ريفتني خفدي لبور رايسن دوركو يجو تناف إن كنتم تحبون الله يو ربي جالتن تاتن هي فاتبعوني نجل دي ماجين عقاس ربي مال قرأ إسن جالتوي إسن جالتا إسن جالت ربي ويغفر لكم إسني فرارما ذنوبكم دليتيسن يكيسن وجدتن والله ربين غفور رحيم غفور جتون عرارما رحمتنا ما قدر لمن تاب نما توبته ربين عرارما لجو طيب لما فان ذل للمؤمنين مؤمناف جلالافو نما ربتي أمنيف رحمة غرو نما ربتي أمنيف رحمة غرو يفققبو وعزتنا للكافرين كافر الرجل جباتو عباشي وقاقرت جينتو مؤمن وقاقرت يفققبو عكسلال مؤمناف رحمة غوتي يفققبو كافر وقاقرت جباتو جينتو وقال ما دير عدوي دينغرتي جباته سبرباجس جينته حدمتوس مسترخي باسو دبو سريتي قال دبو عفقمتوس أجيفمتوس أمنتيتي جيرو دبو ججو كافر رت ججواچو مؤمنا رحمة غدو مؤمنا رحمة غدو ججو يبقى قبو ججو والجهاد في سبيل الله قرار ربي غيس الجهاد غدو ايغرو ايتي جهاد غوتي روحيتي قرار ربي رت سريستي ايغسي جهاد غدو قرار ربي غيستي صداتشو دبو إن صداتين صداتشو دبو شيخ جلا ورقرتي دين دربي بليسو جهاد غدو إن صداتين جهاد أفانين غدو دعوة غدو هي صداتين جتشو جهاد غدو رجي ايغسي طيب وعدم الخوف صداتشو دبو إلا من الله عز وجل Rabbii tokkicharraa malee sodaachuu dhabu. Sodaan qalbii keessa hin dhufin. Bujbuccee fuudhiif keessa. Sodaachuu dhabu. Illaa min Allahi azza wa jalla. Rabbii ol ta'e qofarraa sodaachuu. Ilmi namaa baatii sagalii dhalatee beeku ni nyaataa ni dhugaa waan takka nan godhu humaatis naan godhu beeku jechuudha. فعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتب الله لك. أمني عالمني قوتون المابلو أجيبنا جاني وصول جاني سنان أجيسني بيخو. قلمني درام برئيسي دبري ورقانس بقويتي فورمتي. ويسين قرن ويسين قرن تنتي أمنو سيار باجس جتشو دبين. طيب وقد ذكر الله تعالى ربي نولتي دبتي جرا مال صفات في آية واحدة بفتن آية كويسة دبتي أكيد يا أيها الذين آمنوا يا ور إيمانا فايم يا ور ربي أمني يا ور ربي ساني جلبو تمهي أكم جتشو ديما دقيفن ولينا دقيفن دقي جتشو برغوري ورافر ما يرتد منكم عن دينه نمتج دين ساتر أهباشي تججيرمي وخرافداشي أجرقلي قنمنتي سا توحيد سا سي خواريا في معتزلة بربادته وي نخ يهودة تججيرمي وخا كريستانته من يرتد نمني جرقلي أمنتي سارة خن صلاتي وياتك صلاة صلاة ونجيف الرئيس من يرتد عن دينه نمني دين سارة كفر ما جرقلي فيموت وهو كافر. يودو ينامني سن كافر إساته دعاء عبادان الندر قروت ريسن فيدوتو. طيب أكم عن ديني فسوف دقيفت من يرتد منكم عن دينه نمني سن الرادين سائر راجد جيرمي كان أحباشي فلو بكبرات الجلي yoo diin kana dhiiftanii isin diin laaffiftanii ahbaashiif gallakkiftanii irraa jijjiiramtan diin kanarraa hudduutu yoo deebitan sodaattanii maal jechuu dhaggeeffadhu fasoofa yaatillaa yoo isin diin kanarraa isin yoo diin jijjiiriiftanii gartee ummata biraati irraa diin kanarraa achi baatan fasoofa yaatillaa rabbiin boodani fidaa akkam maal fida dhaggeeffadhu maal fida jechuudha rabbiin kun nama isa jaalatu fidateeti nama isa jaalatu fidataa je isin kuchiiseeti isin kararraa meeyseeti warra gartee jara kana dira deeme kararraa isin meeyseeti warra isa jaalatu fidataa je fasawfa yaati allahu biqawmin ummata tokko fidate je yuhibbuhum قيسان جالته ويحبون إسانس كرب جالة إسانس رب جالة ربينس إسان جالة عاجل. طيب يحبهم ويحبونه أدلة على المؤمنين مؤمنة جرالها فوقتان رحمة قدوختان مؤمنة فيتو أعزة على الكافرين كافر الرات ججبو خطان إن صدعتن جتشو إن صدعتن يجاهدون في سبيل الله جهاد قرن كرا ربي خيستي ها جهاد قرن نججباتا ولا يخافون إن صدعتن لومة لائم سقال والروا سقالوا بونا من مال ننجا هيه وان كان الراندي منوهي صدعتك اللي انقبني لومة لائم انقبن جتشو سجال ورا سجالو إن سجال صدعته يجو. طيب طيب لومة لائم فهذه الآية وقد ذكر الله تعالى هذه الصفات في آية واحدة قال تعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. فسوف يأتي الله ربي ندفع بقوم أمة يحبون الرب جالة Dhiifama kutakka muhadaraarra jirraa jiru. Muhadaraarra jirra jiru. Rabbiin فسوف يأتي الله التيم يودي محاضرة الرجل رمانتنا بود فسوف يأتي الله بقوم ربي ندف بودا إنيون أمته مؤمن توتا قرب جالته قربي نيسان جالته ربي نيسان جالته إسانس ربي جالته نيجي. طيب فهذه الآية جرسون كأكم جنان قرار ربي غيس الجهاد قدن سجال والروا سجال ودين سدادا. في هذه الآية آية خنا غيستي ذكر الله تعالى ربي رولتين دبته صفات قوم الذين يحبهم بفقرتي أمتها بفقرتي أمتها ربي والرئيسان جالتو دبته أمة أكم مؤمن توت جتشو ورجرتي ربي نسان جالتو دبته كإسانس ربي جالتن بفا إسان قبل لفخاي ربين أمة أكم جنان ربي جالتن مؤمن أفراهم تقولن جهاد أسني قولن خوار ربين جالتوني جالتن يجي. طيب وكانت أولى هذه الصفات التواضع إفقابو وعدم التكبر بونو دابو على المسلمين مسلم الرتي بونو دابو أنا أنا مرة جرا أني بيكم سان قوا أني نمان شالا جتشو دابو ربي نايت سان كيس الدبتيجو مالف مؤمني مؤمناف إفقا قبتن جتو ربي دبتيتي دبر سيجراجي. أماس وعدم التكبر على المسلمين وإنهم أعزة على الكافرين كافر رت يجبو توساني فلا يدل لهم خائسان ونقا قبان جره كافر جتو كافر إسان انتكيسو كافر أب قدين جان قدين قرأتن جلق قدين قرأتن. وإنهم يجاهدون في سبيل الله إسان مؤمنتوني جهاد قرأن قرار بغيزتي جهاد الشيطان والكفر جهاد الشيطانات في خان كفري لا يتو تقفى شيطان في الرجال تقولن خا كفري تزيتو كافر أسفر دوركن شيطان أسفر دوركن يتو. والمنافقون منافق عافي والمنافقين والفساق منافق عافي ورقرتي تشي غيزتي بديد لقوتيس جهاد قرانيجي وجهاد النفس جهاد رؤيتيس. وإنهم لا يخافون لومة لائم سجال والروا سجالوتين صداتا فإذا ما قام باتباع أوامر دينه نمني إسان قرتي أمري دين ربي جل يون ديمني جرخنا إسان إن صداتنيجي فلا يهمهم بعدها من يسخر منه أو يلم نما إسان تفتو في خيسان كبجو فيس إرادنتان كمان جتشو نما خرا ربي ديسي خرا قرتي برا أوفو إسان جرخنا واتن فقاتوجي. طيب جافان القيام بالنوافل ربي جالتنا ما سناه الدمي فتشورجي. قال الله عز وجل في الحديث القدس وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. رب قبرتي سنة نتي سنة ران خيري دلقوران سنة دادا دمي فتشون قمغ يدياتشو ران ديمو حمان إسا جالت تيجي. ومن النوافل سنة را الصلاة صلاة سنة صلاة الدمي فتشو والصدقة صدقة الدمي فتشو والعمرة عمرة قرو والحج والصيام حجي قرتي سناتي سقرو يعني حجي واجبة يقو تاني سنة في الدمي فتشو والصيام أما اللي سنة صومنا سنة اللي صومنا راجي. أما الحب جال لربي أركتشون ربي جالتشون والتزاور ربي فجتش واللالو والزيارو والتبادل والتناصر في الله ربي فجتش ملي خيري ولفيادو ربي فجتش خيري ولفلامو راجي. وقد جاءت هذه الصفات في حديث واحد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي الرب عز وجل قال حديث خانا قرتي والربي سار أوديس غيسة أكنجي حقت محبة أنتي جالتي حق قدمتي جرتي أنيوف للمتحابين فيه ورنايت والجالتوف جالتي يعني أركتنيجي حق قدرتني جرن جتشو المتبادلين أماس Rabbiif jecha warra wal jaalatuu fi warra gartee rabbiif jecha wal laalu kan wal ziyaaru jechuudha. Jaalalti tiyya ni dhabamti warra gartee akkam jaalalti yammaas warra gartee kannaas kannatuuf ka sadaqatuu fi warra gartee firahima isaa maxxanfatu ka wal maxxanfatuufis namni akkasii san jaalalanii harkate jee dubbatee jira jechuudha. Tanaaf ammaas wamaanaa alibtilaa mokkora irratti obsuu barbaachisa. Rabbiin hoggaasi mokkore mokkora irratti mokkora irra jechuudha. وامتحان العبد ربي سمكر قبرك وهي علامات على حب الله له وقال ربي سمكر ربي سجالته تو بيخجي إذ هي كالدواء يسين كدوات فإنه وإن كان مرا يو دوان سنة إلا أنك تقدمه على مرارته حتى إساسا ديفتيتي برادفتي دواء سندو يديتشو أكفيتو فجتشو تنف أمة إسلاما جالل ربي barbaaduun ammaas karaa isaa qabachuu balaa adda addaa tasin dhuftu rabbiin si fidu hunda irratti obsinee karaa isaa sirri qabachuudha jee. طيب ammaas فإذا أحبك الله oggaa rabbiin si jaalate khayriin hundinuu yeroo hunda siif dhufti khayriin hundinuu sin hanqattu jechuudha rabbiin oggaa si jaalate. Tanaaf biftii rabbi jaalachuudha hedduudha. Jaalala rabbiin rabbi nu haa kennuuti warra gartee isa jaalatee isa jala deemu rabbi nu haa godhu qaalii isaa waan rabbiin itti nu ajaje warra dalagee waan rabbiin irraa nu dhorke irraa dhorkamu rabbi nu haa godhuuti. Haadha Allahu ta'ala aalam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.